Orina jaallatanus orina jibbitanus an hamileen kan koo baay'ee cabeera. Orina jaallatanus orina jibbitanus an hamileen kan koo baay'ee cabeera. Baay'ee ergan aladheeti ergan hadda ga'eeti akka hadhaatti hamileen kan koo cabeen beeku. Waan baay'ee natti hojjetamaa ture. Namni hedduunis ni beeka. Waan baay'eenis naan jedhameera. Namni baay'eenis ni beeka. Kanaaf hunda keessan nan jaalladha, isinin kabaja. Waan jiru immoo bar ankoo ijjatiin kan koo hundisaa tiwaadha mana nama akkas gootee wanti hafe hin jiru ba'eera hundisaa. Kan nama sabaasiis immoo sareen huddurraa madaa qabdu akkamitti dutti dandeesse? Sareen madaa huddurraan qabdu akkamitti dutti? Ini ko single waan barbaade kan barbaade yoon sagaagale am single. Nama tokko immoo takka gudeedees hin beeku. Dirqamaanis waan tokko godheen beeku waan takka yoo dhimma kana walitti dhufna ta'e. An bultiin qabu. Bultii kee immoo baay'een jaalladha. Haadha manaa keessa baay'een kabaja, baay'een jaalladha. Kaayiroo kana keessa baay'een jaalladha haadha manaa kee, baay'een kabaja. Gaafan beeleera jedhee dhufeetan isiirra waa fudhee nyaadha. Waa walitti beeknu qabna garuu bisum nagara dubbachuun barbaanne. Miidha kan koos miidiyaa irratti takkaa bahee ibsadheen beeku. Ziisu argaan jira barreeffama kee. Yoo gallee jennee ajandaa babal'isna, ajandaan kun babal'achuun barbaadu. Namni biyya tokko keessa jiru, namni fuullee taa'u miidiyaa irraa waan barbaade jedhee keessa ofii ibsata. Walitti hin dhufu. Biyya tokko keessa jirra booddee galgala waan walitti gochuu danda'e intinaa ta'u waan uumamuu danda'u hin beeku waan ta'eef. Kanaa jedheetan boris immoo nan deebi'a inshaallah. Kanaan ala ijaarsummaa abdusee. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأن يجون أيادك إنه في متي وأن بتجرتاجو في باي منكنا عبد السيفان جراني ريدي فان جراني جرورين هاسفنا أتيو غوتس أمبارح غوتل لسين جرو يوم غوتل له مالي في كراسريني متي يو غوتل لك إيرتو كوتي dira tisirra barida waan dirri gootee dhagaye kana apo waan barbaanne yoo goone anarraa bareeduu danda'a. Exactly kana si maala wayla fa qaban deemsa gagalaan jiru bar ila ammoo jedhu maakatti deemsa gagalaan jiru akkamitti saree durra wadaa qabdu tokko akkamitti dandeesse dutti dabar isa tammadeesi kaatu hamman danda'e garaa kootiif jedhee miti kanan biyya miila bara haakuti as dhufe. لو ده I know Ragala. Ila Isaac Zainu. This atam oduna mati. Akkamit sabni bira Oromoon naas fararraate lingar aggeeffadhaa hundi keessan Oromoon tokko sina jeesatu naan jette Oromoo akka kootiitti rakkoon qabu. Oromoo akka kootiitti. Akkam siidheen tokko ummata fuulduratti ummata Oromoo fuulduratti hawaarratti ana nama haa xiqqaatu namni kabaju xiqqoon si jirti beekaa. Qajeela si kabajna. Biyya sabummaadhaan yoo ta'e jedhe biyya maaliitiin yoo ta'e jedhe ani ko
Fuadi jala fuadi. Sakaka ikatte RMB kubeki zizo. Namni maalif na arrabse osoo hin taane namni maalif na arrabse osoo hin taane haadha qabdu hundi keessan haadha qabdu. Haadha kan koo tarrafamte. Gaafa inni haadha isaatiin arrafamu waan inni ta'u nutu beeka. Haadha isaa baay'ee jaallata. Namni haadha ofii hin jaallanne hin jiru. Amma waan gootu miira keessaa bahi ati sitti hin dhagahamin. Miira keessa galuu barbaanne ziisoo liibira waan gootu liibirratti ani hin jiru kan arrafame ana FB irratti yoo deemte kan arrafamaa jiru sana TikTok irra yoo deemtes isa inni afaan bal'ina natti dubbate waraabame kan intinaa godhana tun deebisee jannaan anaaf yeroo itti wallollu intinaa ta'ame anis ofan gadi buusa ture hin dubbanne waan tokko isa inni kana hundanaan jedhaa ture jala taa'ee naggeeffachaa ture. Ilaa isaa keessaa walii bilbilaa cufii bahi mana cufii bahi amma ilaa cufii bahi nasiin jedheeti adubbii ho'isuuf illee miti kaan seene atilleen akka tasgabbooftu barbaada cufii bahi mana cufii bahi si bilbilaa hin haasofna cufii bahi. Cufii bahi fuwaad faallee wanni nagalchi jedhaniif kanumaaf meedakii akka fuwaadii hin galchi. Fuwaadii kenna galchi dubbii kana keessaan fitnaa ati goote godhuu baatte ati nama singilii tokko is okay yoo goote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Isa tasgabbaa'ii Zizo Boss galatoomii wannan beeynirraan dubbannu dhugaa dubbachuuf miira keenya hubannaa dubbii shira qabdii waltattuudha. Waa fageessaa yaada kaleessa Dubaayii maammeedha adda Kaayiroo keessa Isaaqii boreessa akka ta'e hin beeknu waa lafa jala waajjira kana fageessaa yaada ijoolleen keenya. Okay, tokko kana lammaffaa dhimmi dhuunfaa miidiyaa irratti as nutti hin fidinaa jenneerra kun dhimma dhuunfaa jedhama. Wanni akkasii jechuudha. Ilma namaa ta'ee namni dogoggora hin uumne hin jiru. Kanaa jennaan wanna ta'uu qabu akka ijoolleen namoonni baay'een jedhaa jiran ijoolleen Kaayiroo jiran ijoolleen keenya ni jiranii waan balleesse abbaatti balleesse gaafachuu qaba dhugaadha. Miira isaa ibsachuun isaa dhugaa isaati waan miidiyaa irratti beedhaa fi garuu obsi namni obse ingabbu arrabaan waa dubbate gabba namni itti gaafatu ijoolleen bira jiru waan tokko dubbanne calam hin jedhaa ture bara yeroo sanallee ergan galee jechuun kan kee rakkoon qabu jechuun kan kee rakkoon qabu ammas itti halkanituun irratti hin bulee guyyaallee akka kanatti ta'a kana oolee nama mana dhufu laalaa ture. Yeroo sana laa wanni dhufuun jiru bara ati lubbuu kan kiyoote isaa dhaggeeffadhu ati lubbuu kan kiyoote dabarsitee gaafa biyyaa baatu kennite waa tokko rakkoon qabu kun ilma dhiiraati baay'isattuu lubbuu miilii qabaatu ajaaluu nu deemera kun rakkoon qabu godhee immoo eenyu tokko walii wajjin jiraatu laallaati akka walii wajjin hin jiraatamu biyya ormaa keessatti waan akkasii kana biyya ormaa keessatti dhaabbachuu qaba. Wanta kana irratti bal'inaan dubbanna garuu kan keessa warri Kaayiroo jiran jarra karadii masfaraadhaan kuleelaa nagara hin lammu. Laa masfaraadhaan miti dhagee jarra karadii jarru shakka abbustee warri achi keessa jirtan waan kana qabaa achumatti michaati fixa. In ta'u taanaan nu miidiyaa ajandaa biraatiin walitti dhufnaa jechuudha nu tokko. Namni Oromoo taati waan barbaade naan jette namni buufala. Dhiiga lakkaa'utti deemnaa jechuudha. Indoo marra galgala tokkummaa waa'ee kanarraa kaasee dubbataa jira. Waa'ee dhimma jimma arrafamu waan adda addaatiin wal qabsiifnee waan danuutu dubbatamaa jira. Tokko jedha eenyu akka nu arrabsiisaa jiru, eenyu akka maal tuqaa jiru, eenyu akka madaalamaa, eenyu akka Oromoo awwaarradaa jiru ifaaf ifatti baanee dhugaa walitti himnaa jechuudha dhiiga lakkoofne. Sanatti tun deemin abbaan ofii jedhe of asirreessu.